Yoo ka arraan tana nama miitu taate, gaafa hayawaanni re'eetiin afaan hin beeyne, re'een afaan hin beeyne san walirraa kafalattu, arraan tana ati ka nama miidhuudhaaf jettee propaganda prograama kaayattee jechuu arraan tana nama miitu akkam tahuu teessa? Gaafa fuula Rabbii dhaabbattu san, gaafa harki kee ka arraan tana boksii namaan dhoyte ragaa si bahu, gaafa sammuun ati hamtuu namatti hin yaadde ragaa si bahu san akkam tahuu teessa? Mee obboleeyyan islaamaa, mee irraa if haa laalluu. Gaafa san duba innaawaa waan biraa dhiisiitii hanganii fi re'eeytii gaafa hin qabneef re'eeytii gaafa qabdurraa kafalamtuu takkatti galuuf jiraattee jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota obboleeyyan islaamaa kan fuula addunyaa hundarra jirtan, arraan tana insha Allah hadiisa takkan qabadhee isiniif dhufe, hadiisa ajaa'ibaa, hadiisa bareedaa kan nama hunda fayyadu, addunyaa tanaa'uu ni fayyadaa jee kaniin yaadu jechuudha. Duba hadiisni kun kam yooniif jettan, كما جاء عند مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لتؤدن الحقوق إلى أهلها حتى يقضى لشاة الجلحاء من شاة القرناء. جاء إرجما ربي صلى الله عليه وسلم، haqawwan gara warra isii galuuf jiraatii, galuuf teessii, gaafa guyyaa qiyaamaa, gaafa fuula Rabbii dhaabbatan san galuuf jiraatii. Eenyuuf? Innaawaa waan biraa dhiisiitii hanganii fi re'eetii gaafa hin qabneef re'eetii gaafa qabdurraa kafalamtuu takkatti galuuf jiraattii jaa ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yoo ka arraan tana nama miitu taate, gaafa hayawaanni re'eetiin afaan hin beeyne, re'een afaan hin beeyne san walirraa kafalattu, arraan tana ati ka nama miidhuudhaaf jettee propaganda prograama kaayattee jechuu arraan tana nama miitu akkam tahuu teessa? Gaafa fuula Rabbii dhaabbattu san, gaafa harki kee ka arraan tana boksii namaan dhoyte ragaa si bahu, gaafa sammuun ati hamtuu namatti hin yaadde ragaa si bahu san akkam tahuu teessa? Mee obboleeyyan islaamaa, mee irraa if haa laalluu. Gaafa san duba beeyladoonni, hayawaanni hundi lafaa ka'aniiti wal himatanii san booda biyyatti deebi'an. Wayta isaan biyyatti deebi'an kana kaafirri maal jaa? "Yaa leeytanii kuntu turaabaa" ja. Way osumaan biyyee tahe jee biyyee tahuu hawwa. Gaafa san mee ati akkam tahuu teessa? Namni arraan tana nama miidhuu jirtu, Rabbiif jecha zulmiirraa if eegi, nama zallamuu kana dhiisi. Maaliif sin fayyadu? Addunyaa dura aakhiratti siif galuuf ta'a. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam bar maal jaa? "Ithnaani yu'ajjilukum Allahu fi dunyaa qabla al-aakhira" jaa. Waa lama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isiniif jarjarsaa, isiniif dursaa. Eessa dura? Aakhiraa dura addunyaa irratti galata isii isiniif galchuu isiniif dursaa jaa. San tamii fi tamii? Takkaffaa irratti haadhaa fi abbaa tola itti ooluu yookaan mataa itti jabaachuu takka tana. Tan lammaffaadhaa ammoo nama miidhuu jechuudha. Yoo ka arraan tana nama miitu taate, aakhiraa dura addunyaa irratti siif gal. Aljazaa'u min jinsil amal akkuma jahan san. Gaaf takka duba nama tola haadhaa fi abbatti oolu keessaa gurbichi tokko inni ni islaamaa'e. Sheekh ni beeytan, Nuur TV, Peace TV irratti yeroo hedduu gorsa. Lammii Ameerikaati, biyya Ameerikaati. Duba ka'ee maal godhee? Baabaa kiyya tokkotu mana keessa jiraa jee. Wayita inni mana keessa jiru taa'ee TV ilaalutu jira. Dhaqeetiin isa duubaan dhufee isa dhungadhee jee. Wayitaan dhungadhee isa biraa deemee fooqii tiyya gubbaa ol bahu, ijoolleen tiyya mana keessa meeshaa dhiqu jirti. San booda wayita dhiqanii dhufan, anis taa'ee haalaan an TV ilaaluun, dhufanii isaan lachuutu mallaa lamaanirra na dhungatanii jira. Warra ilmaan akkasi dhungatu Rabbi nu haa taasisu. Nama haadhaa fi abbaa dhungatus Rabbi nu haa taasisu. Duba kalammadaa ammoo nama miidhuu, nama zallamuu. Yoo har'a nama miitu taate, akhiraa dura addunyaarra galanii siif gala. Obboleeyyan islaamaa, gurbicha tokkotu ture. Miskiina ture, mucayyoo takka qaba. Mucayyoo tana fuudheeti magaalaa geessee nama bira kaaye. Akkanii fi daleeydee maallaqa daleeyduuf je'ee nama bira kaayee, sarraatanyaa akka daleeyduuf jechuu. Wayita kana duba warri isaan bira kaayan kun waa hedduu daleeysisanii akka hedduu godhan, miidhaa adda addaa mucaa tanarraan gahan. Miidhaa isaan irra gahanirraa mucayyoon tun ijaan arkuu dadhabde. Miidhaa adda addaa irra geessanii jechuu. Duba kana hoggaa isiin ijaan arkuu dadhabdee ifirraa baasanii mana sanii ifirraa oofan. San booda maal godhan? Mucayyoo isaanii tokko ni fuusisan ilma isaanii. Ilmi isaanii hoggaanii fi fuusisanii dhalee mucaa ija hin qabne dhale. Ammas booyanii duba maal godhuu qabna jaanii talammataa fuusisan. Talammataa hoggaanii fuusisan, talammada fuusisan sanis ijaan hin agartu. Duba obboleeyyan islaamaa, san booda beekanii maaliif akkanaa jahanii. Muciyoo ijaan hin agarre ta isaan miidhanii ija dhorkan san barbaadu seenanii bakka isiin jirtu barbaadanii fidan. Ammaan tana nama sadi ka ija hin qabne guddisu jirraa jetti duuba intalti tun. Maaliif arraan tana yoo ka nama miitu taate atis addunyumarra galanisii siif gala. Kanaaf yaa namaa halkaniif guyyaa nama miitu, yaa namaa halkaniif guyyaa nama miidhuudhaaf karoora baafattu, arrarraa kaastee Rabbii keetiif jecha, Rabbii kee sodaachuudhaaf jecha zulmii, nama zallamuu, akka dhiistuun siin ja'a. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.